Ashamaa kabajamtoota hordoftoota YouTube chaanaalii Urjii Dambii kan taatanii guyyaa har'aa kana egaa Empire of Songhai kan wajjin ilaallu ta'a yookaas Empire warra Songhai kan jennu kana wajjin ilaalla. Center of Learning Competency kana jedhutti egaa explain the economic means of Empire of Songhai jedha. Appreciate the leadership qualities of kings of Songhai in making the city of Timbuktu and the center of intellectual life jedha. Draws a sketch map of Africa and indicates the area that was once ruled by Songhai. Kana beekuutu nurraa barbaadama jechuudha. Inni nuti irraa kaanu as we noted above in 1400s disputes over succession among the weak rulers weakened Mali. Egaa Empire Songhai kanatti yommuu darbinu akkuma armaan olitti hubanne yookaas noted above jechuudha. Falmiin yookaas dispuutiin bakka bu'iinsaa kan bulchitoota dadhaboo gidduutti maalii keessatti ka'ee ture suni maalii dadhabsiisee akka inni ture gararraatti ilaallee ture jechuudha. Sababa kufaatii maalii kan ta'e wal dhabdee aangoo yookaas internal power struggling akka inni turedha jechuudha. Subject people broke away and empire contracted jedhe jechuudha. Kun immoo maanni uummanni dhimmi itti bahame kun yookaas uummanni aangoo bulchitoota yeroo sanaa jira turanii addaan caban yookaas broke away yookaas gargar cabanii akkasumallee empire sunis walitti gale yookaas contracted ta'e yookaan ni dhiphate ni xiqqate jechuudha empire sun. Ishee by the 1460s the wealthy trading city of Gao had become the capital of emerging West African kingdom of Songhai jechuudha. Bara 1640moota keessa egaa magaalaan daldalaa sooromtuun yookaas wealthy city kan jedhamtu yookaan Gaa'oon kuni magaalaa guddoo mootummaa Songhai kan dhiyaa Afrikaa keessatti mul'achaa jirtu kana taate yookaas magaalaa guddoo warra Songhai tokko maal jechuudha. Magaalaa sooromtuun Songhai keessatti argamtu yookaas magaalaa guddoon Songhai keessaa suni akka isheen Gaa'oo jedhamtudha jechuudha. Songhai developed in fertile region at the bend of the Niger River in the present-day states of Mali and Niger jechuudha. Egaa warri Songhai kuni naannoo lalistuu taate yookaas sondooftuu taate keessatti kan guddatte yookaas developed taate fertile region keessatti kan developed taate yoo taatu bakki kunis laga Niger irraa jal'ate yookaas bendi ta'e biyya guyyaa har'a maaliidhaaf Niger jedhamtu keessatti kan argamudha jechuudha. Har'a maaliidhaaf Niger jedhamte beekamti jechuudha. Bakki Songhai keessatti guddatte kuni fertile regionitti akka isaan guddatan jechuudha. Between 1464 and 1492 Sunni Ali built the largest state that had ever existed in West Africa jechuudha. Bara 1464 fi 1492 gidduutti Sunni Ali namichi jedhamu kuni mootummaa guddaa kan yeroo kamillee yookaas ever existed Afrikaa dhiyaa keessatti yeroo kamillee kan jiraachaa ture hundeesse jechuudha. Built godhe yookaas inni ijaare jechuu dandeenya jechuudha. Sunni Aliin kuni inni kan biraan he brought trade routes and wealthy states like Timbuktu under his control jedhe jechuudha. Wealthy states like Timbuktu under his control. Namichi kun yookaas Sunni Aliin kun karaawwan daldalaa biyyoota yookaas mootummoota sooreyyii kanneen akka Timbuktu jechuudha. To'annoo isaa jalatti fideera jechuudha namichi kun. To'annoo isaa jala kan inni fide Timbuktuun egaa magaalaa guddoo Songhai kana akka isheen taatedha jechuudha boodarraa. Gaa'ooniif Timbuktuun magaalota isaaniiti. Under the rulers of Mali he did not adapt Islam. Unlike the rulers of Mali he did not adapt Islam but he followed indigenous religion jedha jechuudha. Egaa Sunni Alii kan jennu kuni akka bulchitoota warra Maalii yookaas Maansaa Muusaa sana
akka isaanii miti jechuudha. Isaan maal ta'anii first to embrace Islam kan jenne Mansaa Muusaa jechuudha. Faallaa isaanii immoo Islaamummaan fudhanne jechuudha. Sunni Alii kun yookaas bulchaan warra Songaayii kun. Haa ta'u gaa malee amantaa dhalootaa yookaas amantii dhalootaa yookaas indigenous religion kan jedhamtu kanatu hordofaa ture jechuudha namichi kun. Indigenous religion kan hordofaa ture Sunni Aliidha jechuudha. Egaa soon after Sunni Ali's death in 1492, however, the emperor Askiha Muhammad government Muhammad set up a Muslim dynasty jedha jechuudha. Maal godhe bara 1492tti Sunni Aliin kun inni amantaa Musliimaan fudhatin kun hin du'e jechuudha. Utuu inni du'een turin immoo egaa mootichi Askihaa Muhammad jedhamu sirna mootummaa yookaas daayinaastii Musliimaatu warra Songaayin kana keessatti hundeesse jechuudha. A person who founded the Muslim dynasty in Songhai was called Askihaa Muhammad government jechuu dandeenya jechuudha. Askihaa Muhammadiitu Sunni Alii kana booddee warra Songaayin kana bulchuu jalqabe. He further expanded the territory of Songhai and improved the government jedha jechuudha. Namichi kun egaa maal godhe kan jedhuufi daangaa Songaayin kana daran babal'ise yookaas expanded godhe akkasumallee mootummaa sirna mootummaa yeroo sanaallee hin fooyyesse yookaas improved the government jedha jechuudha. To run the empire more efficiently, he set up bureaucracy with separate departments for farming, the military and the treasury jedha jechuudha. Treasury kan jennu egaa bakka meeshaaleen qaqqaalii ta'an keessatti kuufaman yookaas roomii yookaan building yookaas ijaarsa wanti qaqqaaliin keessa keewwamudha jechuudha. Namichi kun maal godhe egaa kan jedhuufi sirna mootummaa erga fooyyessee booda impaayiruma warra Songaayin kana egaa gahumsaan yookaas efficiently geggeessuudhaaf yookaas adeemsisuudhaaf aangawoota mootummaa kutaalee hojii garaagaraa yookaas hojiilee adda addaa wajjin hundeesse jechuudha. Fakkeenyaaf kutaalee qonnaa kan waraanaatiif kan kutaalee dhaabbata fandii mootummaa kan dhuunfaa faallee kan hundeessedha jechuudha namichi kuni. Military and treasury kan jedhu kana hundeesse jechuudha. It was supervised by officials appointed by the emperor. Egaa tokkoon dipaartimentii amma uumaman kanaas dipaartimentootaan hundeesse kana qondaaltota yookaas ofishaalii mootichaan muudamaniin yookaas appointed ta'aniinitu hoogganamu yookaan supervised ta'u jechuudha. Dipaartimentii tokkoon isaa irratti aangawoota yookaas ofishaaliidhatu appointed godhe yookaas muude jechuudha. Like Mansaa Muusaa, Askihaa Muhammad made a pilgrimage to the Makkah that led the strong ties with the wider Muslim world jedhe jechuudha. Egaa Sunni Aliin amantaa Musliimaa hin fudhanne jenne Askihaa Muhammad immoo erga sarraan dhufeeti akkuma Mansaa Muusaatu Askihaa Muhammad kun maal godhe hajjii yookaas imala qulqulluu yookaas pilgrimage jedhatu gara Makkaatti godhe jechuudha. Sunis egaa addunyaa imalli inni godhe kuni addunyaa Musliimaa bal'aa ta'e wajjiniin hariiroo yookaas strong ties walitti hidhatiinsa cimaa akka qabaatan isaan taasise jechuudha. Warra Songaayin kan akka isaan hidhata cimaa Musliimota addunyaa kanaatti wajjin qabaatan isaan taasise jechuudha. Scholars from Muslim lands flowed to Askihaa Muhammad's court at Gao jedhe jechuudha. Gaawon kun egaa magaalaa guddoo Songaayii akka isheen taate walitti ibsinee ture jechuudha. Hayyoonni yookaas iskoolaaronni lafa Musliimaarraa yaa'aniitu mana murtii Askihaa Muhammaditti yookaas Gaa'ootti walitti qabaman jechuudha. Yookaas filoogdi ta'an yookaas kolleektidi ta'an jechuudha. Musliimonni hayyoonni Musliimaa sun jechuudha. In towns and cities across Songhai, he built
mosques and opened schools for the study of the Quran jedha jechuudha. Askiyaa Muhammad kun egaa magaalota guutummaa Songaay keessa jiran keessattuu masgidota yookaas moskii kana in ijaare yookaas biwulti godhe akkasumallee manneen barnootaa yookaas schools kan jennu kan quraanni keessatti qo'atamus ni bane jechuudha. Open godhe jechuudha. Askiyaa Muhammad kun baay'ee manneen sagadaa warra musliimaa yookaas moskuu yookaas masgidee kan jedhamtu kan ijaare akkana ta'edha jechuudha. So Songhai continued to prosper after the days of Askiyaa Muhammad. In 1528, disputes over succession led to frequent changes in leadership jedhe jechuudha. Egaa ta'us gaa yooma ta'e iyyuu gaa hammamiyyuu masgidota seelaa ijaaru manneen barnootaa garagaraa saban iyyuu malee bara 1528 erga Askiyaa Muhammad kun du'ee booddeedhatu Songhai badhaadhoo yookaas prosper ta'uu iseetti fufte jechuudha. Waldhabdeen yookaas dispuutiin bakka bu'iinsa irratti ture illee frequent change yookaas jijjiirama yeroo dheeraa kanatu hoggansa kana irratti argamsiisuu yookaas fiduu jalqabe jechuudha. In 1549, Askiyaa Daawud became emperor and the empire experienced relative peace jedhe jechuudha. Erga Askiyaa Muhammad kun inni daangaa warra Songhai kana babal'isee du'eetii booddee bara 1549 keessa Askiyaa Daawud kan jedhamutu mootii warra Songhai kana ta'e jechuudha. Akkasumallee walitti dhufeenya yookaas hariiroo nageenyaa fayyadame jechuudha namichi kun. Hariiroo nageenyaa kanatu calaqqisiise jechuudha namichi kun. Experience relative peace hariiroo yookaas hariiroo nageenyaa kana experience godhe yookaas hin calaqqisiise jechuudha. After his death in 1582, succession problem became frequent and finally led to civil war jedhe jechuudha. Egaa innis namichi inni Askiyaa Daawud jedhamu kun bara 1582 keessattuu du'e jechuudha. Erga inni du'e booda rakkoon bakka bu'iinsaa yookaas succession problemiin kun became yeroo dheeraadhaafitu erga ture booda dhumarratti yeroo dheeraaf erga succession factoriin kun yookaas problemiin kun ture booda dhumarratti waraana sivilii kaase jechuudha. Waraana sivilii warra Songhai kana gidduutti kaase jechuudha. One of the problem for the decline of empire of Songhai was succession problem that led to the civil war jedhe jechuudha. Kuni kufaatii isaanii keessatti akka inni seenaa keessatti yaadatamudha jechuudha. At this time of arrest, the Sultan of Morocco, Ahmed al-Mansur, sent his army south to control golden salt mines of Songhai jedhe jechuudha. Egaa ergumayyuu namichi kun du'eetis booda olola walirraa hin cinne yookaas arrest kan jennu arrest agitation yookaas restless agitation yookaan arrest kan jennu kun yeroo kana keessatti yommuu inni ture sulxaanni Morookoo Ahmed al-Mansur kan jedhamu Songhai keessattuu bakka warqiin ibsoo giddii baafamtu yookaas maayin taatu kanatu to'achuudhaaf waraana isaa kana gara kibbaatti erguu jalqabe jechuudha. Ahmed al-Mansurtu isaan qabachuudhaaf yaalii godhe ture jechuudha. Golden Salt Mine warra Songhai kana qabachuudhaaf jechuudha. By 1591, these invaders using gunpowder weapons had conquered the empire jedhe jechuudha. Egaa bara 1591 keessa weerartoonni yookaas invaderiin warra Morookoo kun egaa meeshaalee waraanaa dhuka'oo yookaas gunpowderii yookaas baaruda fayyadamuudhaan empire sana to'atanii turan jechuudha. Bara 1591 keessa empire warra Songhai kan to'ate invaderii warra Morookooti jechuudha. Like the Almoravid
who conquered Ghana, the Moroccans were unable to rule an empire that stretched across the Sahara jechuudha. Kuni akka warra Almoraavidoo Gaanaan egaa Almoraavidii attaakiidhaaf kufte jenne akkuma warra Almoraavidootaa kun egaa Gaanaa mo'atanii hafanii warri Morookotaa kun Morookaniin kun empayera guutummaa Saharaa qaxxaamurtee yookaas diriirtee jirtu kana bulchuu hin dandeenye jechuudha. Yookaan yeroo muraasaaf qabatan malee that control is not permanent jechuudha. Yookaas inni isaan hoogganan kun kan yeroo muraasaati malee kan irra ture miti jechuudha. Songaayin kanarra yeroo muraasaaf qabatan jechuudha warri Morookoo kun. Their control over the regions was weakened, but the glory of Songhai could not be restored jedha jechuudha. Restored hin taane yookaas kan deebi'eef miti jechuudha. Maaltu haaluma kanaan egaa to'annoon isaan naannicha irratti qabanii laafaa dhufe jechuudha. Weekend ta'e jechuudha. Haa ta'u gaa malee ulfinni yookaas giloorii warra Songhai duraanii kun deebi'uu hin dandeenye yookaas restore ta'uu hin dandeenye jechuudha. Kanaafiyyuu warri maaliidhaa kun kufaatii isaaniitiif sababa kan ta'e jennee ilaalamu succession problem that led to the civil war kan jennuufi Moroccan invaderiidhaaf jecha yeroo muraasaaf kuftee kan turte jechuudha. Haa ta'u gaa malee deebitee itti fufuu dandeessetti ta'us garuu ulfinni ishee yookaas gilooriin warra Songhai kun hin deebineef yookaas restore hin taaneef jechuudha. Kanaafiyyuu magaalotni gurguddoon lamman warra Songhai kun maalidha? Gaa'odhaa fi Timbuktuu akka ta'an beekuun keenya gaarii ta'a. Akkasumallee kufaatii isheetiif yookaas booji'amuu ishee yeroo muraasaatiif sababa kan ta'e Moroccan attaaker kan jennu yookaas warra Morookoo finciltoota Morookoo akka ta'edha. Inni kan biraan maalidha? Succession problem kan jennu gararraatti kan ilaalle ture jechuudha. Succession problem that led to the civil war kan jennu isaan akka isaan gadi bu'an taasisee ture jechuudha. Kanaafiyyuu walumaa gala succession problem kan jennu kunoo succession problem became frequent and finally led to the civil war jedhe jechuudha. Kanaafiyyuu gara waraana wal walitti kan isaan fide maalidha yoo jenne succession problemiitu Songhai kana keessa ture. Akkasumallee Morookoo kan jennu yookaas warri Morookoo Ahmed al-Mansuuriin kun Ahmed al-Mansuur egaa mooticha warra Morookooti. Waraana isaa kanatu Songhai kana bakka warqeenii fi soogiddi keessaa fuudhamtu kana qabachuudhaaf yaalee ture. Yeroo muraasaafis qabateera jechuudha. Kuni walumaa gala barnoota keenya guyyaa har'aati. Yeroo dhuftutti kan nuti wajjin ilaallu Kanem Borno or Empire of Kanem Borno kan jiru wajjin ilaalla. Hamma xumura sagantaa keenyatti nu waliin turuu keessaniif baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Hamma yeroo dhuftutti nagaan nu tura.